As Fadhu ture, guddatu. as ture, as ture. Hayyee kalee Geema gisee san inni nuu gisee himee. isin urjiitti himi waan kalee Geema ta'aa san ture. nuu himee ayyeesme. Ee Geema geema kalee naa wayitii himee. inni irraa bahee dhufeetiin gartee leenca xiqqoo faa kenneef ayi ture argeetiin jira dhageeffadhu. San dura taphatu turan Okay. ayyee akkam goota gaa. San dura Dhageeffadhu lama ka, dhageeffadhu taphatanii. ka sitti hima, dhageeffadhu ka. Garaagarummaa sitti hima. Tokkoffaa ammallee fatiyaa dhoorgadhu hin jenne nullee. Akkamitti haati kee osoo arrabsamtu dhaqxee leenca kennitaa? Namni Hin kun akkamitti arrabsamne gas guduraa. Hin arrabsamne. Arrabsamte, arrabsamte. Isiin Eenyu biraa arrabse? Nasra baateetiin arrabse. namni tokko fakkeenya dhageeffadhu. Ila namni Mucaan namni tokko dhiifama dhageeffadhu namni gaafadhaa tokko hin arrabsamte jenna boo an barra Nama bar guddaatu natti geema himaa kana jira jala urjii teennee waan ilaalaa jirra taa'ame mi hunda dhageeffadhu. Namni kamuu Nasraan geema achi akkuma ati teessee ilaalaa akkuma ilaalaa jiru. qabsiistee Yoo irraa haati quban koo qabaanne hin beeknu arrabfamaa dhiisaa jiru. akkamittiin kenna? Dhiifaman Dhugaa. gaafadhaa nama yoo akkas taate dhiifaman gaafadhaa gama lachuu Nasraas bu'ee bakka kiyyaas bu'ee naatu dhiifama isii gaafataa jee. Namni dhiifama booda wanni dabre hin jiru. Lafti soomana nama Urjii walitti isaan hin lachuu jidduu haa baanu bakka akka Maal beekanii lachuu walirraa haa yookiin fudhatanii walitti akka beekanii gadhiisuu? walirraa haa fudhatanii ani Ayyee. kana aarsee dubbii micciiranii isaan lamaan yoo barbaadan walii dhiisuu ni danda'a yoo immoo fatiyaan kan nu dadhabdee nurraa kanaa yoo ittee nutu irraa kan Namuu ni isinii galee fanna. dubbii Laa laa fuutanii laa haa laa argeetti hin akka galchinaa nu nuti dadhabne obboleeyyan wallaahi Kennitan, Sijjammari hin kennitan. dhageeffadha. Sijjammari Wallaahi miidiyaa Wallaahi irratti irraa namni hin kanna namni nama wallaahi kamuu fatuun irraa hoogganu kan hin silaa jiru. jettee irraa hin Namni kanna. namni hoogganu hin jiru Gaafa waan Hin Fatiyaan ta'eef. kennanii galtu yaa dhagee jarri hin kennanii. Dhageeffadha. Gaafa ati galtu Waan hin kennanii. taane haasa'inaa nuti warri biyya takka keessa hojii Fatiha. jiraatu Ayyee nuyi qoy as Fatiha biyya waan beeka simmi ijoollee hawaatu qoy ni dubbii beektaa. dubbii Akka gandummatti feetetti hin galchinaa jetta dubbii qarraqdeetii gandummatti galchinaa laaqadhu jetta waan feete dhageeffadhu godhi Fatiha. dhagaya abbaa Urjii ta'e akka dubbii beekanii haasaa walirraa haa fudhatanii. amma dhagaya Akkas. tokkoffaa irratti waree dhiisaa hundi keessanuyyuu fatiyaan waan barbaaddu waan gootuuf waan dhiiftullee ofii isiitillee nama beeku si gala miti Akkas, akkas. akka nama tokkootitti mucattiin tun geemii taphatte geemii taphattee qixaatii kana walii galaniitiin taphatanii garuu mucaan kun osoo waliin taphatuyyuu giiftara isii haadha isii arrabsaa ture haadha isaa haasalu diina kiyya kaachii kennu sun jedhee wayittinni haadha isaa arrabsan simmeetiin nama dhagama namni aguma nama jaalatuuf jala taa'ee nama tapsiisa malee. Tokkoffaa takka jedhe seera taphaa hin guunne. Ka lammaffaa irratti immoo tapha wayitii taphataniitiin fatiyaan biraa baatetiniin jette ol galcheetiniin nama biraa hunda gasti irratti haadha isii akkana goonee akkana goonee akkana goonee jedhanii wayitii akka arrabsan san maaliif yeroo san gastiraa nama gadduuchee ani fatiyaa hin tuqu kabajaanin walii gartee walii kakanneetiniin miidiyaa irratti waliin dubbanne waan ta'eef irraa fudha kabajaa yoo jedhe leenca namni biraatu fatiyaa irraa deemee kennuu danda'a. Leenci bar waan guddaa miti jara Yaa kenna. ani Si galee? wallaahi kunoo laal nama kennisiisaaf silaa warra balkaaba garuu Leenci waan Nasraan guddaa achi miti bar teessee leenci waan haadha abbaan kiyya barbaade arrabsaa kennuu turan danda'a bar jedhan. leenca bar namni biyya arabaa jiru sirraa Urjii kafaluu maal danda'a bar. laalinaa Yasmiin lamina laayyaachuu mi'oota Faatu, wallaahi Faatu, abbaan ani taa'ee geema gosa kana ta'uu gizee ati danda'u. geema lammaffaa eegaluu deemtu ati silkii tiyya jaallalaan dhiifne. Eh? Ati silkii tiyya jaallalaan Wallaahi dhiisne. silkii kee laallee lubbuu. Sirra dawwaluun tureen. Akka wanni kun dhufu Wallaahi beekeen sirra laallee dawwaluu ture na silkii. dhaggeeffadhu. Takka farratti dabbaal baalagee yoo ta'e dabbaal yoo nama nama arrabsu ta'e hojii taphachuu dhabuu qabda. Atiitu balleesse hojii taphachuu. Eefamoo waadaa walii galtanii waan kana kalee eegaltanii hojii taphachuu arraa miti. Kalee gizee inni akkasitti waan san kannee taphadhu malee joo. Ol baheetiin dabbaal guyyaan ganaa jilaa jira. Borus iftaanis eefa aadii walii galtan ni taphattan ganaa asri asrii jeeni amansiisee kee biraa gabbu'ee kute sii galee. Arraan tan ammoo hojii taphattanii tapha meeqa hojii taphattan isinii tapha lammaffaa hojii taphatu jiruun dhufe. Gizeen dhufu La sadumas. yaa Lama taphachuu lama jirtan yaa gizee lama. taphachuu jirtan gizee inni afaanii waa jajjoo ani sirratti dawwalee sii galee gizee san dhiistee tapha san hin taphadhu jettee adda murtee bahuu ni dandeessa. Haga taphni dhumuu fixxanii tapha lama taphattanii walii galtanii jidduu tanatti arrabni taa'ame hin jiru. Eefa ati hin kan jettee biraa baate booda yoo inni Wallaahi waajee giftara Allah kiyya yaalam. arrabsaa ture bara Yasmiin. Yasmiin ani ko sammuun kiyya doomaa ta'utti malee gizee giftara koo tuquyyuu dhiisee deemuun qaba takka jedhe. Lammaffaa achiin na arrabsaa ture jedhan. Kun ani ko nama leenca deemee kennuufii danda'uun natti himee ka'e bara. Wallaahi kenninaan anumaa bilooksi godhaa naan jette hiriyyaan koo. Mee kenninaan jette. Oromoon Haadha. mee hin kennin naan jedhaniiru. Maana tuqanni lamin dimmina kaayin. Sijjammar dammoo dabbaal miskiina nan kennaaf silaa. Garuu immoo namni kenneef sun nama sadaqaa kadhatee dhufee ana tabaqqalachuu kenne Almuhimmi ture. ishii dubbii tana qabbaneessaa kalaas isallee leenci takka yoo deeme isa bira $100 ta'a waan guddoo san ka ta'uuf hin jiru. Please warri jidduu tanatti dubbii lallaayixanii garuu achii fi achi kan akkana goggootan please dhiisaa wallaahi dhiisaa. Oromoon hundi takka. Laal kana namuyyuu beeka geemii akka dhuunfatitti namni mataa ofii uf guddisuuf jecha ofii isaatii taphata malee abbaan barbaadeyyuu geemii kana Oromoo bakka bu'een taphatu ganda bakka bu'een taphatu namuu normaala geemii ka taphatu. Yaa Garuu yaa. immoo rakkoon jiru maa inni namni tokko laal kabajaan respect si godhee yoo si wajjin taphatee akka namaatti si mo'atee ka jedhu taate leenca birallee yoo itti odaatee kenniteef garaa si nyaatu. Garuu Namni tokko abbaa barbaade haa ta'u, ka haati lubbuun hin jirre, nama haadha jaalatu, nama akka Fatihaa kana dhiisi, namnummaan durriyyeen irraa haadha nama arrabsuu, haati isaa akka arrabsamtuu fedhu, haadha nama arrabsuu fedha malee. Abbaa barbaade mee warruma nama arrabsu kana deema, haadha isaa wayitii arrabsan fedha bira taa'i, mee haadha isaa arrabsi. Inni haadha nama arrabsaa oolami, dhaqi mee gastii isaa irra taa'i, haadha nama arrabsu osoo achirraa gas hin buusin si haa dhiisu. Mikinaatu namni kamuyyuu haadha ofii hin jaalata. Dhageeffadhu. Ka lammaffaa irratti, akki amma deemaa jiran kanatti akka jara kanneen lamaanuu tasgabbeessaniiti miti. Fakkeenyaaf, mucaan kun silaa osoo nama waa beeku ta'e, kabajaadhaniin Fatiyaan biraa baatemi suutatti itti ergee deebiseetiniin Fatiyaan nama biraa galfattee yookiin live cufattee biraan baane. Akkanumatti namni normally qixaatii bar waliiyyuu fudhatuu hidee borfaa walitti deebi'ee walii kafaluu danda'a, yookiin immoo akka iyyattee baatee kafaluufii dandeetti Fatiyaan. Yookiin immoo namnummaa osoo isiin hin kafalu jette, namnummaan biraatuyyuu mucaan kun garaa nyaatee deemee irraa kafaluu danda'a. Laakiin garuu arraba san gaafa dhagahu namni hin jibba jechuudha. So kanaafuyyuu Fatiyaa, ati dhageeffadhu. Waan si baasu hin beektaatu. Si galee? Ka lammaffaa Ani irratti sabiyyii miti, maal taatan? Yaa. Indee raaseen mammarasee tokkoon hin tilliqu. Wanni namni si Qaallitti godhu hin jiru, warri guddoo immoo kana ajaja maalin jala ta'e deemee guddoodha akkana godhi bara. akkana godhi jedhu kunillee wanni si godhu tokkos hin jiru, wanni si godhu hin No, jiru. jarri Ati hiriyyaadha. Atuma naa kaffalaa jedhe iyyuu nama kaffalu, garuutu immoo laal, jarri maali, inni kaleessa gizee dhufee naa kennu usmiyyee si galee arkaniiru, jarri hin hubanne, kan Nasraa gursumu hin hubanne jarri, si galee, saniif kan Nasraa hin hubannee fi malee hammeenyaa fi miti jarri, wallaahi hammeenyaa fi miti yaani. Yaa, thank you, akkasi. Atan malaal sadaqaa kee Galtooma. ofirraa baasi yoo namni Bu'aamee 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 ala tokko yaa. Osoo namni kabajaan si dhufe akkasi dammoo bakka Galatooma. sitti haa tolu. Gabbuuna nuti waan ta'u hunda akkanumatti inni ilaallaa. Ish. Fufu, welcome. Laala, amma Oromo ani laal, waan haadha kiyya arrabsee fi miti dabbaal. Fedhu arrabsaa oolee haa bulu. Garuutu immoo fufuun ergataa jirti moo, garuutu immoo waan hin kakadheef. እኔ በእናቴ የማልኩ ቀን ላል እዚህ ምድር ላይ ያለው ሁሉ ቢገለበጥ አልመለስም። Sadaqaan kenna, kan haadha kootiinis kan rabbiin hin kakadhes sadaqaan kenna, bor Itoophiyaatti miskiina nyaachisa. Fatiyyee, assalaamu alaikum. Waa siin jedhu, haadha tiyya. Ani hanga ati baatu san bira dhufe beektaa, sekondii xiqqoo wayii keessa. Ta Nasraan dubbattellee, ta Dabbaal dubbattellee, taate dubbattellee jidduma keessan deemee laalu jira. Kalee dhufee sii kennuu isaa dubbii dhageen agarree durumaanuu situ balleessee dandeettii kisiisan keessa waan hin taane keessa galuu keetiini. Ammoo ammaan kana dubbiin Nasraatii fi dubbiin ati wal qabatte, namni namaa wal lole yoo gama takkaan deemee push godhe ni dabbaraan irgix. Amma Nasraan waa san keessaa baatee dubbii kana ofirraa goolabuu akka haaraa game na wajjin taphadhu, wadhii zero irraa kaasi. San booda akka har'aan boodaatti hin deebihin. Haadha kee arrabsuu Hin deebi waraana auzu ila billahi. ana dubbii tana Ani siima duraanuu waan fuufuu game an taphadhaa, duraanuu game an taphadhaa, hin taphadhu. Hin taphattu, Waan hin akkana. taphattu. Amma laali, ani dhaggeeffadhu Lammataa gabbaara ara laallee. harki koo hacitu game itti on deebi'an. No, Ara no, auzu akkasin billahi. jedhin, taphadhu, game taphadhu, maaliif hin taphanne? Namuu taphachuu jira. Waan siin jedhu, dubbii kana ka jidduu kana geessus, ka achi geessus, ka as jidduu deemus laaluma jirra jedhi. Dubbiin tu sirraa dhaabbattu, raabshaan tu sirraa dhaabbattu.